Ta'e. Kaalid kamin? Kamin እንዴ samii keessa xallasdanii? Innaa Kaalid kamin? Dhufaatii Yesuus Kiristoos nu ta'e bara akkanuma eennaa kunoo ta'enne. Maal gochuu eeydanna maal jechuu? Ay maal Jabaa bara. jechuudha? Ay maal jechuun maal inni? Gaafii dhugaa gaafattee. Sa'a barbaannetti suuta dhufa maaltu nu cinqe amma? Maal onni suuta dhufuuf? Hayi. Gizee nu jenne dhufuu Kootu qaba gizee nu keessaa jennu. kootu harki si kaa keessaa gadi. Jabaa bara. Maali yaa? Si bira jirti moo deemte waa si himaa. Dubbadhati. Maal jette waan ofii maal natti himuuf? Sadiin baay'isan dagatiin akka sadi sadi. Ani moo yaada garaa kiyya. Himadhu wallaahi billaahi maal qabda na malee. Si malee si an obboleessa dhugaa si umaaf reedii bichaa qabaayyu. Daa'imattiin miira hin qabne sun isin bira jirti. Of kabaji ishii of kabaji. Maaltu maqaa si waame si wannummaan kushiinaa keessa gadi naqelliftuu fati. Jedhi maal jechuuf ati awwala maal himatta? Abdiisaa. Abdiisaa agaa kanarraa jaalalli na qabde yaa ibsaa. Triple guys. Sadi. Welcome Safriye. Anka jaaladhe ka biraati kaa. Eh? Ibsaa iyyee. Eeyyee. The same hair jechuun maal inni? Abdiisaa agaatiin. Ah. Abdiisaa agaa beektaa silaati. Hin beektaa saa? Maa hin beekne abboo nama duriitiin abdiisaa aagaa maal taate? Ukkoo akkam godhee itti himadhame. Abdiisaa immoo abdiisaan himattullee himachuu baattullee sin dhaga'u dhiis. Wallaa. Abdii na kutachiise takkitti maan ol fuudhe. Qorree jedhe qorree jira inni saniifi. Ibsaayya sila areen gubbaa yoom baya qof. Ati eema heerumte? Gaafa neerme baya. Gaafa neerme baya. Eh, promise sii seene qaalii. Abdiisaa dhaqi. Innantee wiinii isa tana torba haa balleessinu, let's go. Wiinii torba tana balleessuu Namni qabna. tormuluu qabaan. Abdiyyee. Onnee tiyya keessa jirta ati yeroo kaminuu halkanittis guyyattis. Yaa 24 hour. Aara warri mana kiyyaa kun tap tap godhaa ibsaa yoo mo'achiisee jedhe bannaa tachu. Ati maa badde qoy? Jira bar lubbu. Manaan bahu bar. Kaayiroo dhufnaan bakka ofirraa baddee miree. Amma inshallah amma mana keessa ol deebitee si bichaa ija keessa ilaaltu sun guyyaa waliin nu fidaa inshallah. Yoo an silkii jalaa kaasee anuu namaa miti. Bakka ana argannaan si kaadhee. Haa ibsaan deemu eegee harka irraa kan falaanuu namaa miti. Jala si Abbaa faddeeti. Tap tap godhaa guys jala goote an dhufnaan maal goote gara si bira ajjabaa bara. Wiinii tana balleessuu qabna family. Tap tap godhaa guys. Let's go win. Gadda harka qabdee teettuun sammaaf ana hin godhin habiibi inshallah waan waan dalagaa ture hunda itti agarsiisa. Ati hin beeksistaree wayita akkanatti akkana akkanatti jette akkamitti hin beeksifne guddaa hunaanuma faateeti sin jalatti yaatte wayita fiigaa dhufte. Ati isii sammaaf ana hin godhin hin jedhamee akkasi uttaatte haayilaandii sammataarra na darbitee anniisa. Maal goota silaa? Jabaa bar. Hayi. Lafaa ol baadhadha wallaahi. Doctor, okay? Himte. Hai hai Yaa hai rabbi. hai hai. Dee kiiloo meeqa kaasta akkanatti nan kaastu jechuudha. Indee. Yoo amma wayii agartii san xiqqoo energy dabalte malee bara dura ol fuudhaan ture bara dur. Cheechee faa deemtaanii mifatoon qabdan argi. Dudda irra baadhee deebaa. Let's go guys, tap godhaa deettee ilaalaa jira tap tapii keessa copy link. Piraankii sirra dalaguu ennaa amma maal jetta waan ofii gaafa tokko si shawwadee piraankii sirra dalagaa. Piraankii daladdaa daladdaa. Kitifoo ajaa'ibaa kana na gabbasi. Akka dheengadda. Ande anara piraankii moo? Amma kaa inshallah hirriba malee buluudha. Silkiin isaan lamaanii qilil jennaan akkanatti ofirraa eega guys. Akkanatti hindee. Haga ammaa piraankii ta'ee beeka guys. Piraankii ta'ee beeka. Waan ofii takka zeeroo si injifadheeraati. 5,000 hin galle kaa. Piraankii ta'ee Maal hin beeku jechuun isaa kuma guys. shanii qixaan? Piraankii ta'ee hin beeku isaa hangaa piraankii ta'ee hin beeku yaa. Amma yoo si Akka injifatte piraankii. gabbaastee nu affeerta bor. Habibi qixaatiin alatti. Anaaf ati bichaadha anaaf ati bichaadha deemaa kee. Wallahi waan barbaadde si affeera anaaf ati bichaan gowwaan ta'in. Habibi jaartii waliin deemanii bashannanaa maaltu jira jaartii waliin deemanii. Annuu jedhee dhaqe. Ati akkas Habibi dhufnaaf dhagee. fiigaa dhufte. Gowwaa gowwaan ta'in asliin guyyaa hunda ana bicha kopha gabbaas hin affeerinaan jedhu wallaahi billaa ni dide. Anaaf ati bichaan kophatti hin deemna bakka barbaadde si geessa. Indi as asliin indi ah indi deemi. Inni dide wallaan dide. Maa Distiin tummaaf akkana iyyiti kushiinaadha sila. Caccabdee dhumattee barbaaduma distii biyya hin ta'in. Meeshaa dhiqaa artiiti. Horan meefannaa ta'aa ho'itu itti keessa. Oh. Innaa maalii walii gallaree nafsi 5,000 ol si injifadha haram. Wal affeerraa si jedha bar bakka barbaade bakka bakka barbaanne deemna. Bakka ati feete qalbiin teesse feete. Ayi maaki moolin siin jenna sadi taane bakka ho'ii si geesse. Maalitti godha maaki waliin maa bibiyaan rammeedha ka miirri narra du'e rammeedha ani kasa inshallah ifa Awwa isa kana taa'ee kana jedhee guutaa na guys family one Guys one abaa sadi guutaa rammeedha ani. Indee one one flower. wallahi billahi. Ani ijoollee kaameraa waraabdu san si fakkaate hanqi jedhee taa'ee akkanatti akka sinatti attamtanii ija keessa si ilaalu indee indee maal jechuu guys. Abaa guutaa abaa takka takka. Suudii mangistii እናንተ haa isaan na affeeranii isaan na affeeranii wal gargaaraa isin. Siin jedhee rakkoon hin jiru yoo 5,000 ol na hin siin injifadhe nu sin nu affeera yoo 5,000 gad ol na injifatte nu mulus si affeera. Yoo na affeerte illee kophaa na affeerta yoo si affeere illee kophaa si affeera. Yalla hin jiru akkasuma ni jira. Yalla 5,000 guutaa guys. Faamilii wal Thank you so gargaaraa. much. Thank you Lilly ko thank you wallahi. Wallahi billahi. Biiftuu tiyya ta'e Thank you bichaan qabaa wallahi. baranii galatoomaa. Innaantee wal gargaaraa hin jiru guys namni mana kee. Qophii kana keessa. Ay! Aboo rabbiin sittaa kennu bareedduu too. Ay! Galatoomi lubbuu. Guyyaa qaalii. Nama koo Nama tokko wayyaa qophii bara. keessaa naantee urjii koo galatoomi atillee. Hundumti keessan Unkaa namni kana wali mana keessa biyyaa fayyadama. taaptaabin godha Sadii kuma osoo tokko hin sinne ofitti kana sanii waan wal qabdan geessanii hundumtuu. asitti. Ababaa jinnii minaamina. 3,000 kana keessa. Hundi kaameraa kaameraa. Ati akkamiin harkaa baate qoy. Hin miliqe. Gaafiin ati ta'a bargaayis akkamiin abbayin harkaa jira. Hin miliqe. Nageenya nageenya keetis dargisee Faransaay deebitee fata jennee haasofna ishee. Xuruu miti asin nageenyaaf. Rabbi hidhatta godha sentiraasii godhee of jala kaadhamu akkam godha rabbi jedhiiti. Akkana jedha haalli beekaa naa gaafadhu naa naan jedhu. Naa jira akkana naa Naa jedha gaafadhu. reeta. Ee nan hime kanaafuu Achi qabi seenaa dalagee kaameraa beekti achi qabi kaameraa achi qabi. jedhe. Dhageettee baakii waa isin jettu. A'uuzu billahi mina sheexaana rajiim. Guys rabbi jedhame waan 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 tana waan shikkiruu tanan ta godha rabbi jedha naa gaafadhu jetti sumayyuu. Ani Yaa wanti tinni shalloo mati. Viidiyoo kan kee TikTok TikTok isarra viidiyoo argite atin yaa wanni tinnish ellahu qooyin agartaa. Ibsaan kun itti na hidhu waan hin goone hin qabu. Maal godha daa'ima kanaa ibsaa rabbii jedhi. Oo viidiyoo inni dalage laalatin viidiyoo inni dalage si garsiisa. Laal laal akkasuma qooyi. Kun amma gurraacha osoo jettee rakkoo hin qabu. Qooyi laali isuma laal. Maali kun? Maali? Maali sibiila kana? Sibiila maali? Maali sibiila kana? Sibiila maali? Maali ree kun? Awwa sibiila miti sin jedhee. Maali sibiila kanaa sin jedhe? Wallaahi sibiila miti. Maali duuba? Kunoo kanaa bar. Kanaa bar. Argitee miti? Kanaa bar. Sibiila baasi jedha. Boksii takkittiidhaan faallaa kuufte ilaali. Boksii takkittiidhaan tana takkittiidhaan karaa irraa gorte. Kanaaf bar anamma osoo mee wajjin deemnuti gaas osoo waliin deemnu taate karaa ilaali ka hama mee sabaa ka namni tokko ayaa takkittiidhaan karaa irraa qabee ana fuudhee deemuu hin Let's go. danda'e. One one flower. No, tokko isteettanii jiran. One one. Family. Guys, let's go. Hundumti. Abaa 12 guutaa. Laawarii guddaa Baay'ina dafa. keessanirraa Hin ababaa gallee gaafachuu gaarisi. guys. Hin galle siin gallee sisi. Deemisa wanna of keessa kaa'e sibiila tokko of keessa kaa'e dhugaa sibiila jechuudha.